Aalamiin nagaan bahara geenye hunoo doonillee na dhaabbatti. Insha Allahu taala mee doonii kanatti qaqqabii garsiisu kaamera. Hunoo doonis na dhaabbatti hunoo dooniin laal bishaan gubbaadha. Waa takka insha Allah. Yoo warra baanes baane yoo ba'u baannes gaaralla rabbi jira insha Allahu taala du'aa godhaa jenna. Kophaa. Oromoo tiyya, please, viidiyoo sana haga dhumatti daawwadhaa, viidiyoo sana haga dhumatti daawwadhaadha. Nuti miidiyoo tiyya viidiyoo kanatti arganii uumuu seenan siirii godhi aan gattee mallaqa jedhaan kafalee jettee tamiyyoo tanaaf hojii deemtuun miidiyoota jedhamu ta'an tamiyyoo tiyya hojii deemtuun tun nama dhalaate jechuudha jara keenya. Kanaaf jecha viidiyoo sana haga dhumatti daawwadhaadha. Du'aa na godhaadha. Viidiyoo tana keessatti arganiiti ana dureessisaa jiranii jechuudha, viidiyoo keessatti arganii. Viidiyoo kana karaa keessatti anaaf argite karaa WhatsAppiitiin akkasumaan wajjin YouTube kiyyallee ishii mogga jira. Jara keenya, please, du'aa naa godhaan isiin jaa. YouTubeni kiyyalleen ishii bira jirati. Du'aa naa godhaan isiin jaa. Akka YouTube kiyyallee silkiidha wajjin naraa fuute, silkii abba lamaan mana keessa jira. Ta YouTubeni kiyya aanee jaalaa haja'uu irra jiru fuutee kutteen jechuudha. Akkasitti khalaas passwordiidhaa fi emaila passwordiidhaa ejjeete kattaatiin khalaas nama beeku bira geesse, akkasitti YouTube biratti deebisuudhaaf deema. Jara keenya, please, please, dilaa ammaan tanaa alan jira, alan jira, alaan gallee jechuudha. Wallaahi ergan eete bee deemumatti hin jira. Viidiyoo illee isin maree ture, viidiyoo sanis galakkisuu hin dhaqabne ta'e isaan keessatti argamtanan beekaa jechuudha. Gallakkise keessa karaa WhatsAppiitiin maallaqa yoo $2,000 nuu kennite ijoollee antee siif deebifnaa yookaan nin gurguradhaa jetteeti deemtu hin jirtu jechuudha biyyooni. Wallaahi abba kanaa hin beekne, umu seenaa taatee ishii taatee hin beekne, dhalaadha sagalee naa qabe, ishumaa akkana na godhuu jiru na fakkaatte. Wallaahi takkanaati jira keenya hangatuu hin teenyeti. Meegaa du'aa naa godhaan siin jaa, du'aa matee saniin barbaada. Wallaahi deemaa deemaa ooletiin dadhabee, garaan kun dadhabee, gizeen fidee waan argu haala kanaan na doorsisaa gochan taane gocha suukanneessa irra dareenaa ijoollee antee gurgurannaa naan jaan jechuudha. Akkaan soomana kanarraan soomanne ana godhanii jechuudha. Silaa alan gala Abraahim fiidiyoo aan Abraahim Raamira san anillee Abraahim wajjin gadu adeemaa gadin fiidiyoo akka maree ture. Fiidiyoo san booda karaa garaa galuudha deemta, Abraahim jala galuudha deema yaada jedhamuun miyyoon maalaa kiyya osoo naan kabaleen karaa biyyaa galuudha deemaa jettee haala kanaan ana qabdee jechuudha. Wallaa jala keenya isinillee please du'aa na godhaan isin jaati, du'aan keessan barbaada. Takka atigaa jara keenya haala kanaan jechuudha, gochan taane naratti dalaganii naratti taphatu jiraniiti, du'aa na godhaadha. Rabbi ilmaan kana wajjin akka saasaabasuu jaadha. Soomanuma kanallee sheexaanni irraa hidhamee jireetiin kalaas gattaatiin soomanaa jee ka'ee takka isin jaati, jara keenya, please, du'aa na godhaadha. Wallaahi ammallee hin galle jechuudha. Namoonni na wajjin barbaadu jiranillee ni jiranii, warreen naannoo sanaa keessa jirtan, please, Oromoo tiyya, hottadhaatii na wajjin barbaadadha. Isin jaatti viidiyoon an galakkisuu jiru tana ni gartan. Ani kun taphattiin jira moo maali jira keenya? Taphattiin jira moo mana calliftan? Please, Oromoo tiyya, na wajjin barbaadadha. Kun ilmoodha. Please, jara keenya, viidiyoo sana haga dhumatti godhaadha, waliif share godhaadha, wal biraan gaadha. Warreen naannoo sanaa keessatti dhiyaattan, warreen keessawwan naannoo kiyya jirtan, viidiyoo sana share walii godhaadhaati wal biraan gaadha. Natti dirmadhaan siin jaatti, soomanaa hin bee ala jira, ala soomana jira, innoo shaaraa gubbaratti osoo nyaadhee dhugin garaa ullaa jechuudha, ala bal'ina keessa shaaraa gubbarra dhaabbatu jiraati. Jara keenya, natti hin callisinaadha, na gargaaraadha. Nu fuunet ala jirraa nun gartuu naan jedhan, yoo akka feete deemaa oolte nu barbaade deddeemaa oolte nun gartuu, nuti ammoo si garraa naan jedhan. Nuti ishii katti ishii barbaada fiigu jiru kana si garraa naan jedhan jechuudha. Takka naati jara keenya, Oromoo tiyya, please, du'aa na godhaan siin jaa. Maaliif iddoo siin barbaada nama tokko dubara deemu jira, fiigdota sana akkamatti na arganii jechuudha. Bakka silaa miila namaa hajala deemu kana waa irra kaaniiti akka ani ijaan hin garre godhanii akkasitti natti arganii. Takka na siin jaati, Oromoo tiyya, please, please, du'aa na godhaadha. Du'aa'ima keessaniin barbaada jechuudha. Tanaaf jecha ammallee jechuudha alan jira jechuudha, alaan gallee. Takkanaati viidiyoo sana isaan tokko sanatti argee YouTube kiyyaratti edee viidiyoo galakkisanii gartanii jirtan. Akkasumatti YouTube kiyyaratti viidiyoo akkanuma galakkisutti maranii galakkisanii jechuudha. Namni akkasitti viidiyoo kan galakkisu viidiyoo tolchee akkanatti YouTube keessatti galakkisee, Ummu Seenaan garuu ni beekti viidiyoo akkasii galakkisuudhaaf jechuudha. Ammas ishumas fakkaatte jechuudha. Takkaan isin jaati jara keenya Oromoo tiyya, du'aa teessan na godhaadha, du'aa teessaniin na bira dhaabbadhaadha. Wallaahi qabbanti na fixxee Ramadaananii ijoollee tiyya lameen dhabee. Wallaahi egaa sababa jechuudha Abiraam galee jira, baga Rabbi nagaan si galchee jee viidiyoo irraa maree anillee nin galaa jee gabbee dubbadhee jechuudha mara takka. Sababuma sanii fi gocha suukanneessaa kana mana dareedina fakkaatti miyyooni meeqa Rabbi haala mul'isu namiyyoon akkana shara gubbaa oofanii jechuudha. Mucaa xiqqaa gurgurree jirraa nuun jedhe, mucaa xiqqaa wallaahi. Akkanati Oromoo tiyyaa, please du'aa naa godhaadha, na bira dhaabbadhaadha, na gargaaraadhaan isin jaagaa. Warri as naannoo kan jirtan natti hirmadhaa, please, please natti hirmadhaa jara keenya, please, please. Uff, wallaa garaan na badiyaa. Akkaan isin jaati jara keenya, please du'aa naa godhaadha. Wallaahi ammallee hin galle jechuudha. Namoonni na wajjin barbaadu jiranillee ni jiranii. Warreen naannoo sanaa keessa jirtan, please Oromoo tiyyaa, hottadhaatii na wajjin barbaadadha. Isin jaati viidiyoo an galakkisuu jiru tana ni gartan. Ani kun taphattiin jira moo maali jara keenya? Taphattiin jira moo mana calliftan? Please Oromoo tiyyaa, na wajjin barbaadadha. Kun ilmoodha. Please jara keenya, viidiyoo tanaa godhamatti godhaadha, waliif share godhaadha, wal biraan gaadha. Warreen naannoo sanaa keessatti dhiyaatan, warreen keessatti naannoo kiyya jirtan, viidiyoo tana share walii godhaadhaati wal biraan gaadha. Natti dirmadhaan siin jaatti soomanaan ba'ee ala jira, ala soomana jira. Innoo shaaraa gubbaratti osoo nyaadhee dhugiin garaa qullaa jechuudha, ala bal'ina keessa shaaraa gubbarra dhaabbatu jiraati. Jara keenya, natti hin callisinaadha, na gargaaraadha. Nu fuunet ala jirraa, nun gartuu naan jennu. Yoo aga feete deemaa oolte, barbaada deddeemaa oolte, nun gartuu. Nuti ammoo si garraa naan jennu. Nuti ishii katti ishii barbaada fiigu jiru kana si garraa naan jennu jechuudha. Takkanaati jara keenya Oromoo tiyya, please du'aa na godhaan isin jaa. Maaliif iddoo malee isin barbaada? Nama tokko dubara deemu jira, viidiyoo sana akkamatti na arginu jechuudha. Bakka silaa miila namaa hajala deemu kana waa irra kaaniiti akka ani ijaan hin garre godhanii akkasitti natti arganii. Takkana isin jaati Oromoo tiyya, please, please du'aa na godhaadha. Du'aa keessaniin barbaada jechuudha. Kanaaf jecha.